Women of the world unite, black or white, south or north, east or west. Women in every part of the world are marginalized. We face similar problems, though the degree varies from place to place. Thus let us be one, let us unite for our cause to fight discrimination at home, at work, everywhere. Let us join hands to fight unfairness. We deserve human rights. The discriminatory policies, laws, religions and cultures. The discriminatory policies, laws, religions and cultures which formed this society will end with our struggle and unity. Let us wake up and see the world. Analyze how the system is made to make us blind and submissive on our own issues, to accept and live discriminated. Let us mobilize our sisters and brothers who think of the truth and fairness to work towards our goal, to help them change their attitudes. We are too much pushed against the wall, too much against the ground, and we have nowhere to go or to escape except to get up and jump against discrimination before it passes to generation. Thus, women of the world unite. Let us unite and network. Then our questions will be answered. Let us mobilize our sisters and brothers. Let us unite and network. Then our questions will be answered. Our issues will be answered. God has given everything to us fully, to share everything fairly. But man-made problems are to be fought. The key to this is one thing, to unite and involve ourselves in decision-making at all levels to wipe out our problems. Thus, women of Ethiopia unite, women of Africa unite, people of the world unite, men and women unite to fight discrimination before it passes to generation. People of the world unite to stop discrimination before it passes to generation. People of the world unite, black, yellow or white. Wani ran hanadu, wani dia jatuh.
kami kan aden karkare abtijahi faida jenum mure. Era kami kan aden karkare abtijahi faida jenum mure. Era kami kan aden karkare abtijahi faida jenum mure. Kada toma jabata jarwe sa wanda kaya ma hasawa amma hasawa kada kunda ke wahe kimanda ke addu bortoni dala budiyo sirbikum maali dhanni yoom sirbite gaafa dargitin sirbiyo maal jedham heera kami kan nadheen qarqare Kafti jamba hina jeenu timure kan gada qofan bahina jeenu timure kamana kaysa gadin bahina jeenu timure barnoota kan dor ke heera kami eennutu nu dhoowwe eennutu gola qofa keessatti hambiseen heera kami ni moggaase maaltu mana kaysa nu dhamaase kanaaf egaa haloo daaweetiin qabsooftu goota aartii muuziqaa oromoo kan jenneen mata dureen isheen irratti sirbine hin jiru waan ta'eef hedduu galateeffannaa nuu jiraadhu umrii dheeradhennaan ammallee irraan deebi'aa fi dhiira jala hin jirru nutis uumama jaa baroomsamaa dhabne sababa dhummaa heera kami kan dhalaa qarqare kaafti jaamba hin ajeenu mure kan gaadaan bahin ajeenu mure heera kami hin jiru ifumaa kami heera kami heerri bahanii jira kan dubartii dhorkee heerri kamiyyuu hin jiru dubartiin gola keessatti haa haftu kan jedhe hin jiru garuu yeroo duraanii keessa egaa wanti kun rakkisaa ture ammallee fooyya'ee jira yeroo san egaa ati qabsooftee jirtaadha yeroo san qabsooftee jirta jechaadha dhiiraa gadiif laaloo hanga ammaa nu miidhe awaamummaa keessatti daboolee nu hidhe akkuma dhiiraatti anis surriin qabaa maafi qarqaramee gaabba jaame dhiiraa gadiif laaloo hanga irraa nu miidhe awaamummaa keessatti daboolee nu hidhe bar barnoota kan nu dhorke nutiif gaqqabe moo dhiiraan nu gaqqabe dhiiraatu gaqqabe durgaa gaafatan manatti dhorkan dhalaan mana malee gadin ba'an guddisuu malee mana alatti gadin baatuu jira heera kami kan nadheen qarqare kaafti jaamba hin ajeenu muree baay'ee galatoomi nattummaa uumamuuf waa dhiira nan qadhu waan dhiirti hojjettu baradhu hin dadhabadhu dhagee ammaarraa addunyaa tanarraa teknoolojii fi saayinsii wanneen bira dhalaan dalaguu dandeessi hojjechuu dandeessi maaltu mana cabsee mana kaayee jechuudha. Halloo teenya egaa baay'ee si jaalanna galatooma anis isin jaaladha fayyaa ta'e umrii dheeradhu siin jenna dubartoonni nu jabaadha akkanatti dhaloota